gooftaa keenyaa Yesus Kristos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kanaa yerootti sagalee Waaqayyoo labsinudha. Isa dura garuu faarfannaa tokko dhageenyee gara sagalee Waaqayyoo dhaqnaa. Amma garuu seenuu dandeessa. Waaqayyo hunduma keessa na eebbisu. Come here.
Maka gooftaa Yesuusiin nagaa isiniin gaafanna, nagaa Waaqayyoo. Maka gooftaa Yesuus Kiristoosiin baga'u, baga nagaa nuuf ta'e. Waaqayyoo guddaadha. Inni nu wajjin jiru Waaqayyoo. Inni nuyi waaqeffannu Waaqayyoo. Yeroo kamittillee nu wajjin jira. Waaqayyoo isin waaqeffattan isinii wajjin jira. Waaqayyoo akka isin duukaa jiru, Waaqayyoo akka isinii wajjin jiru mirkaneessa waan na biraadhaan barbaachisu jechuudha. Waaqayyoon nu duukaa jiraachuunsa, Waaqayyoon wajjin jiraachuunsa yeroo kamittillee mirkanaa'a jechuudha. Hojiinsaa wanta inni godhu jaalalleessaa hundumtuu nu mirkaneessaa jechuudha. Kanaafi yeroo akkasiis immoo kan nuuf kenne Waaqayyoo isa kana keessa ramadama jechuudha. Yeroo Waaqayyoon dhaga'u, yeroo isaa wajjin haa ta'uu danda'u nuuf kennuunsaayyuu jaalala Waaqayyoon wajjin jiraachuu Waaqayyoo argisiisa jechuudha. Kanaaf guyyaa akkasii warri barbaadan yeroo baay'eedhaaf namoonni hiriyoonni keenya turaniif yeroo akkasiitti barbaadani kan dhabanii yeroo isaa dibarfatan jiru jechuudha. Garuu yeroo kanammoo akka kanatti hin arganne carraatu nuuf kenname jechuudha. Carraa keenya kanatti fayyadamuu qabna jechuudha. Namni yeroo kamillee Waaqayyo wajjin yerootti haasa'u, Waaqayyo wajjiniin yerootti dudubbachuu danda'u, yerootti yaada walii jijjiiruu danda'u, yeroo Waaqayyo kenne maleessaa namni namaa kennuu hin danda'u yookiin immoo haalliyyuu, diinniyyuu, lolliyyuu namaa laatuu hin danda'u. Garuu Waaqayyo isa kana hundumarra caalee yeroo kanammoo nuuf kenneera. Waaqayyo isin haa eebbisu. Dubbii Waaqayyo dhaga'utti kan deemnu kadhannee gara dubbii Waaqayyo dhaga'utti adeemna. Kadhannaa hin kadhannaa akka Waaqayyo nutti dubbatu. Afuura kadhannaa keessa biraa Waaqayyoon eeggadha. Waaqayyo nutti akka dubbatu hin kadhanna. Gooftaa galanni bulfinni siif haa ta'u. Gargaarsa guddaa nu goote iddoo hedduutti nu baatte, iddoo hedduutti nu gargaarte, karaa hedduudhaan waan nu keessa bahuu hin dandeenye keessaa nu baafte, obbolo tokko karaa hedduun gargaarte, iddoo hedduutti isaan baatte, lafa isaan bahuu hin dandeenyetti baattee isaan baafte, gargaarsa guddaa isaaniif goote. Kanaaf galata siin jenna. Afuuraaf amantiidhaan qixa jiru wal qaqqabannee amantiidhaan afuuraan tokko taanee iddoo tokkotti dhaabbannee maaddii kee irratti yeroo kanaaf sa'aatii kana maaddii keetti gooftaa dhiyaannee jirraa. Dubbii kee isa gubbaa waaqarraa isa jireenyaan nama ga'u sana akkati gannuu dhiiftuuf akkati nutti dubbattuuf aniitiif obboloonni koo yeroo kana wal taanetii si kadhanna. Maqaa Yesuusiin arganna. Waan nutti dubbattu dubbattu. Waan nu barsiiftu nu barsiisa. Waan nutti agarsiiftu nu agarsiisa. Waan nu yaadachiiftu nu yaadachiisa.
wanta ranfanne nu yaadachiisi, wanta ganne yoo kan deebisee harka keenyatti nuuf galchi. Dubbiin kee humna waa harkisee fiduu danda'u qaba. Sanurraa fagaate isa hubachuu dadhabne nu hubachiisuu kan danda'u, san ranfannee turre kan nu yaadachiisuu danda'u amma dubbii sagalee kee kana keessa akka gara keenya dhufuufsi kadhanna. Waan na ati jettee nuuf haa ta'u. Inni kana mormuuf kana jibbu diinni keenya seexanii lafa jirutti kan rukutame haa ta'u. Gargaarsi kee uniitiif obboloota keenya duukaa haa ta'u. Samiin qixa jirru qixa obboloonni koo jiraniin inni waan qajeelaa baatee jiru, inni waan gaarii baatee jiru maqaa kiristoos yesuusiin samiin qixa jirru irratti kan baname haa ta'u. Qixa obboloonni koo jiraniin samiin kan isaan irratti baname haa ta'u. Fayyinni nagaan firmaanni tasgabbiin maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin obboloota kootiif haa ta'u. Galanni fulfinni immoo siif haa ta'u. Maqaa yesuusiitiin ameen. Maqaa isaa eebbisuu. Warra seentanii nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni wajjin haa ta'u. Waaqayyoo hunduma keenyaa eebbisu. Eebbifamaa. Guyyaarraa sagalee Waaqayyoo akka dubbannu jireenya keenya keessa kan inni kaa'ee raajii Isaayyaas boqonnaa 48 lakkoofsa 17 kaafnee amma 19tti ilaalla. The book of the prophet Isaiah, chapter 48, verse 17 through 19. Maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Waaqayyo inni si furu, inni qulqulluun kan Israa'el, ani Waaqayyo gooftaa kee, ani Waaqayyo gooftaan kee isa waanta waa'ee siif baasu, si barsiisuu fi isa karaati deemtu irratti si gaggeessudha. Eeyyee. Ati seerota kootu eegdeetta ta'e silaa nagaan kee akka laga bishaanii iyyaa qajeelummaan kees akka guuboo galaanaa ol in kaa'a ture. Sanyiin kee akka cirrachaa ijoolleen kees akka biyyoo lafaa hin baay'atu. Maqaan isaanii lafarraa naxaamu fuula koo duras hin balleeffamu jedhe sagalee Waaqayyoo. Asirratti kan dubbatu Isaayaas jechuudha. Isaayaas jechuun waaqayyo nama fayyisa jechuudha. Waaqayyo nama fayyisa. Isaayaas irratti Isaayaas nama ulfina waaqayyo argeedha. Bara Ooziyaan du'etti gara mootiin Ooziyaa jedhamu gaafa du'e waaqayyoon teessoo isaas ulfaataa irratti nama arge ture. Afaan waaqayyooti boqonnaa 66 qaba. Boqonnaa kanarratti waa'ee Kiristoos Yesuus baay'ee cimsee kan dubbateedha. Raajota hundumaa keessaati waa'ee Kiristoos sirriitti kan ibsedha. Karaa isaa Waaqayyo waan baay'ee dubbate waa'ee amaan waa'ee durbii hin deessi jedhee kan dubbatesa. Maqaan isaas amaanil jedhame immoo gaafama kan jedhe karaa isaati. Mucaan nuuf kennameera jedhees kan raajii raajee Isaayaas. Asirratti maal dubbataa? Waaqayyo inni si furu jedhe. Waaqayyo gaa waaqa nama furudha. Waaqayyo nu fura. Waan hundumaa keessatti warra waaqayyo namannattan waaqayyo sun fura. Abaluu kootu na furan jedhina. Kan isin furu waaqayyoodha. Furii ilmaan namaa kan ta'e Iyyesuus waaqayyo duwwaatu isin fura. Israa'el maal jedhaa? Waaqayyo inni si furu inni qulqulluun kan Israa'el. Qulqulluu kan Israa'el waaqayyoodha. Waaqni Israa'el waaqa qulqulluudha. Waaqni waaqessan waaqa qulqulluudha. Ani waaqayyo gooftaan keedha. Waaqayyo gooftaa keenya gooftaa biraan qabna. Gooftaa biraa akka ofirratti moosuun. Gooftaan keenya waaqayyoodha. Dur saba Israa'eliif gooftaa kan ture qulqulluu kan ture kan isa furaa ture waaqayyoodha. Arras nuunis nu fura.
asratum al dubata isa wan tawaye si basu si basi su dafiyet waqayyo wan tawaye basu waqayyo bukejir wan tawaye basu biyana fa bukejir wan ti waye basu no bukejir garu wan tawaye basu isa jira waqayyo bukejir isa wan tawaye si basu si barsi sufi isa kara rata dem tur si gaggesu dai Waqayyo barsiisa dhugaadha. Barsiisa ofiin hin jedhinaa jedha. Barsiisota ofiin hin jedhinaa jedha. Barsiisaan tokko duwwaa jiraa jedha. Gaariidha. Gaariin tokko duwwaadha. Gaariinis Yesuus duwwaadha. Qulqulluun hin jiru. Qulqulluun Yesuus duwwaadha. Akka isa kararra te deemturra sigaggeessudhaye kararra deemturra kan sigaggeessudhe waaqayyo saba isaaf gaggeessaadha gaggeessaan hunduma keenya waaqayyoodha gaggeessaan keenya inni jalqabaaf inni dhuma eenyudha Yesus waaqayyoof galanna ta'u isa karaa deemturratti sigaggeessudhaye waaqayyo saba isaan gaggeessa Arras kan si gaggeessu waaqayyoodha. Yeroo baay'ee ofiin gaggeeffamuu hin qabu. Sagalee waaqayyoo maal jedha? Waaqayyoon nu gaggeessa. Israa'eliin kan gaggeessaa ture. Israa'eliin baasee Israa'eliin gashaa kan ture eenyudha? Waaqayyoodha. Arras waaqayyo si baasee si gashuu barbaada. Karaa irra deemturras si gaggeessa waaqayyo. Yaa saba waaqayyoo gaggeessaan kee waaqayyoo bukkee jira kan si gaggeessu waaqayyoodha karaa irratti deemtu irratti kan si dura bu'ee si gaggeessu waaqayyoodha waaqayyoo saba isaan gaggeessa arras kan nu gaggeessaa jiru waaqayyoodha Musee yookiin Aroon miti Iyyaasuu miti Hafuura Qulqulluun nu gaggeessaa jira mammu saba Israa'eliin utubaa duumessaan gaggeessaa ture utubaa biddaanis gaggeessaa ture. Guyyaa guyyaa utubaa dumessaan galgala galgala ammoo utubaa biddaan isaan dura bu'ee deemaa ture yeroo duumessi sun dhaabatu hin dhaabatu yeroo duumessi sun deemu immoo hin deemu turan arras waaqayyoo kan akka kanaatti nu gaggeessu afur qulqulluudha kan waa'ee baasu waaqayyo bukkee jira kan waa'ee baasu kan nu barsiisu waaqayyoodha. Kan waa'ee baasu waa'ee hin baafne kan beeku waaqayyoodha kanaafi kan waa'ee baasu eessa jira waaqayyo bukkee jira eeyyeedha kudha saddeettaffaa irratti ati seera tokkootu eegdeetta ta'eedha silaa nagaan kee akka laga bishaanii hin yaa'a tureedha seera waaqayyo eeguuni. Ituu seera tokko eegdeetta ta'eedha nagaan kee akka laga bishaanii yaa'a tureedha silaa nagaan kee akka laga bishaanii yaa'a tureedha namni waaqayyoof ajajamee jennaan nagaansaa akka laga bishaanii yaa'a jechuudha yeroo tokko yookiin yeroo baay'ee nagaan maaliif dhufama beektu seera waaqayyoof abboomuu dadhabu waaqayyoon kabajuu dadhabu. Namni waaqayyoon hin kabaju ta'e jennaan namni akka fedha waaqayyoo akka jaalala waaqayyootti hin deddeebi'u taanaan maal ta'a nagaan qabu hangafi nagaa nu keessatti mo'e taanaan hangafi nagaa yaada hangafa nagaan hojjennu taanaan nagaan qabu namni kiristoos malee nagaan qabu silaa hidhee nagaan kee akka laga bishaanii yaa'e qajeelummaan kees akka guuboo galaanaa. Olin kaa tureedha. Qajeelummaan kees akka guuboo galaanaa olin kaa tureedha. Sanyiin kees akka cirrachaa ijoolleen kees akka biyyoo lafaa hin baay'atu maqaan isaanii lafarraa naxaamu fuula kuduras hin balleeffamu jedheedha. Namni seera waaqayyoo dhagee jennaan maaltu ta'aafi nagaattaaf nagaan kee yoo attamedha
sana nagaan kee akka laga bishaanii yaa'edha. Qajeelummaan kees akka guuboo galaanaa oliin ka'aa turedha. Qajeelummaan kees akka guuboo galaanaa oliin ka'aa turedha. Sanyiin kees akka cirrachaan baay'ata turedha. Namni yoo Waaqayyoon gaggeeffame kanarraa maal barannu immoo arra namni Waaqayyoon yookiin Afur Qulqulluun yoo gaggeeffame waan waa'ee baasu Waaqa nu barsiisa. Karaarra deemnu hundumaatti Waaqa nu eegachuudha. Seera isaa inni jennaan nagaan keenya akka laga bishaanii yaa'u hin baay'ata. Qajeelummaan keenyas akka guuboo galaanaa ol hin ka'a. Qajeelummaan namaas ol ka'a. Namni seera Waaqayyoo eegee jennaan. Hin baay'atas hin xiqqatu. Waaqayyo si baay'isa. Waaqayyo tokkoo kee baay'ee godha. Tokkoo kee miliyoonii godha Waaqayyo. Tokkoo kee biliyoonii godha Waaqayyo. Garuu maal eeguu qabna? Sagalee Waaqayyo. Seera Waaqayyo eeguu qabna. Kakuu haaraa keessatti akeeki Waaqayyo Yesuusidha. Akeeki Waaqayyo karaa eenyu mul'ate? Karaa Yesuus fiixaan baafame. Isa akeeka Waaqayyo bakkaan ga'e Kiristoos Yesuusin amanuudha. Waan Hafuura Qulqulluun jedhu dhaggeeffachuudha. Kan nu gaggeessu Waaqayyoodha. Ofii keenyaaf hin gaggeessinu. Callumallee baanee galla miti. Kan nu baasee kan nu gashu Waaqayyo ta'uu qaba. Haalleluuyaa. Arras yaa saba Waaqayyo gaggeessaan kee Waaqayyoodha. Kan si gaggeessu Waaqayyoodha. Kan si furu Waaqayyoodha. Kan waa'ee baasu. Kan waa'ee baasu si barsiisu Waaqayyoodha. Wanti waa'ee baasu Waaqayyo bukkee jira. Dubbiseen obboleettiin kotti fufti. Waaqayyo inni si furuu inni qulqulluun kan Israa'el ani Waaqayyo gooftaan kee. Isa wanta waa'ee si baasu si barsiisuu fi isa karaa ati deemtu irratti si gaggeessudha jedhe. Barsiisaa dhugaan, gaggeessaa dhugaan Iyyasuus bukkee jira. Galanni Waaqayyoo ta'a. Waaqayyo waan nama gammachiisu maal jedhee anatu si gaggeessa illee dubbata jechuudha saba isaatiin. Inni si geggeessu anaidha. Eeranni maqaan isaa Waaqayyoodha jechuudha. Saayasiin akkas jedhee raajii jechuudha gara saba isaatti. Israa'elii Waaqayyoo isaatti yeroo dubbatu karaa raajota isaatti dubbataa ture jechuudha. Bara kakuu moofaa keessatti. Bara sana keessa garuu Saayasiin kaaseetu Waaqayyoo inni si geggeessu ana jedhee itti dubbata jechuudha. Karaa wayee baasu wayee hin baasne kan gargar baasee beeku Waaqayyoodha. Namni waan tokko hin beeku dhugumaadha. Namni Waaqayyoo hin gaggeessine homaa beekuu hin danda'u. Kan Waaqayyo gaggeessu garuu eenyutu beekee gaggeessa? Waaqayyo beekee gaggeessachuudha. Karaa isa wayee baasuuf isa wayee hin baasne kan adda baasee beeku yeroo tokko Waaqayyo duwwaadha. Kanaafi karaa keenya Waaqayyo nu haa gaggeessu. Namni ofiin of geggeessaa, haalatu geggeessaa, waan ba'e geggeessa. Akka barbaadetti qileetti gadi oofaa. Cubbuun nama geggeessuu danda'a, rakkinni nama geggeessuu danda'a, seexanni nama geggeessuu danda'a. Mana namni tokko tokko balleessaa hojjetu hundatti ani hin beeku sila hin beeku roon kan hojjedhee ba'a jaallatanii miti isaan geggeesse sanatu hojjetti isaan geesse jechuudha. Namni jaallatee miti jechuudha kan namaa hojjetu. Waaqayyo immoo inni. Waa namaaf waan gaarii gargar baasee beekuma maal jedhee anatu si geggeessa Israa'el jedheen jechuudha. Har'a Waaqayyootu si geggeessa. Caalaa ta'uu dandeessa. Caaltuu ta'uu dandeessa. Waaqayyootu si geggeessa. Dhugaadha. Kana achi namni namee geggeessa jennaan atuuf geggeessitee jennaan isa kanaa miti inni Waaqayyoo jedhe ani sin geggeessa karaa wayii baasu waan wayii hin baafne wayii baasu immoo gargar baaseetiin beekaa jedhee Waaqayyo. Isa wayii baasutti nu geggeessa jechuudha Waaqayyo. Isa wayii hin baafne itti nu geggeessu gatii hin qabne jechuudha. Isa fayyina of keessaa hin qabne irra nu geessu jechuudha. Yommuu sana hidhe yeroo seera koo hedduu hidhe sanyiin kee akka cirrachaatti hin dhibaayyata hidhe. Nagaan keellee akka bishaanii
kalaga bishani bishan laga ke sabur kotti himbur kacho ero ero techo guftan ke jesus christos waye waye ya abishan jere nya ero dubato kasjede ka et abate ta kasjede jeda waye fro gurkul ero dubachu barba de techo kannatti amane ya an bishan jere nya garasa ke sabur kala mude bein ebotu jede harralle amalle namni christos jesus ti amanu yokin kanamante ya angara keke saburku ya abishan jirenyati amen nagar sakku makara ke saketi burqaycho kanetti namanin jirtu yojratemmo harra yesus karati yo amante ya abishan jirenyaka kanati gara keke sati himburqaycho do debrati burdo fatacho gara ke saburqaycho ni dobra ramfidoycho anu make sajirajecho dobra yo ebudaf namewan ebotu kararar la barbare ebotajecho ala jirata wanta ebotajecho hinde ebotu nami kristosin amane nagan ebotu fayan ebotu wanandum tu malgoda isake isagirecho yesus kristos kesa kanavi isaias gagava sanagan kanaje e raje serako eka esabasatru patatu echo serako eka gavas maltatu naga kesantu akka yaab janita ogina kaburqa jani jallaga kesa yaw ya gosi kesa ni siogini mo janye kesa ni simbayata silati erega fatayu tukas gote tatay yona watu tega naga sani turatega yona watu tega gosa sani tikatega kana bwa kayu machere jalqabati gara dubati gara umamati oremne gosana mara Shanyin ke baye ta kan jere tirupati Abraham ba ke tirupati jo. Amen. Abrahami gafa wa me tirupati gafa ebise ma jere tirupati shanyin ke akka charracha galana ide. Amen. Akka ma disa urjiwa ka. Jiwa karai. Sami rasa si ol jere lale ti tagarsi se ti. Dacche ras ga jere jere ti itagarsi se jo. Abrahami gava gariba u malar gachura akka shanyinsa gosisa amma makabayetu malinarga fakkenya ka evijira chirachala laicho chirachilakka a bwaqayona tirubate ka bajere udavala loichu yero asi or samila lummo malisa urjota la laicho urjoni lakka manjecho o shanyinki akasna jere jira jereti yadataicho yadannoon ilmaanna maaraaf kennamu eessa jira beektuusin sagalee waaqayyoo keessa jira namooti waaqayyoo dhaggeeffadha sagalee waaqayyoo hin dubbifatta yoo ta'e sagalee waaqayyoo isin keessa hin jiru yoo ta'e laphee keessan keessa sagalee waaqayyoo hin qabdu abdiin eessa illee isiniif hin jiru jechuudha sagalee waaqayyoo keessa maal jira beektu gaafuma isin barattanii isin eebbisaa isin jechuu danda'a ta'a yookiin immoo sagalee waaqayyoo gaafa bantanii isin abaara wanta jedhu hin argattan isin eebbisa kanii yoo abboomiko eegde yoo haa ta'u jettee naaf abboomamte eebba waaqarraa lafarraadha sin eebbisa jedha iddoo tokkotti lechuufatti isaayaas yeroo dubbatu jechuudha eebba waaqarraa lafarraadha kanaafi eebbi waaqarraas lafarraas eebba sana eessaa dhannee dhageenyaa eessaa dhannee arganna sagalee waaqayyoo keessa jira kanaafi namni fayyaa mana gaasa galee waaqoo dubbisee isin beekuu dhagayee isin beekuu yeroo eebbifame nagaatti jiraachaa jira kan jettu yoo jiraatte eebbinni asirratti dubbataa jirru eebba isaa namni maal isaa meetii warqee qarshii garaagaraa argachuu danda'a waaqayyoo nuun beekin jechuudha isa miti eebbinni dubbatamaa jiru eebbi waaqarraa jira eebbi lafarraa jira kan lafarraas jira kan waaqarraas jira. Namni tokko eebba isa waaqarraa qaba jedhee salafarraan dhabe yoo jedhee sirrii miti salafarraas isa waaqarraas sin eebbisa jedhee waaqayyoo hin sobu jechuudha. Garuu eebba qabaa anoo eebbifameen jira isa jennee akkuma sila jennee wanta akka qabeenyaa as lafa kanarratti argamanii darbanii miti. Kiristoos yesuusin qabaachuun isa jalqabaadha. Qabeenyaa kee keessaa qarshii miti kan dubbatamaa jiru kiristoos yesuusin of keessaa qabda mana kee keessaa qabda. Yesus Kristus kan kee godhatteetta harka kee laphee keessatti laadhatteetta isatti amanteetta isaan malee jireenya hin jiru yesus kiristoos kanaan malee dhugaan karaan hin jiru waa'ee yesus kiristoos karaa dhugaara jedhamee dubbatamu
amma yero injira abduban yesus kristos debe na yero sana wanda patainjo umera do binjecho warra isatti amanan warra gara saniti isatti debe an fratura of yesus kristos debe paicho waye gufta yesus in ana taje de masla durbin de si jere dubate sa yas matraja durbin de si jere makasa manuel de temo gafti jere ilmi nuf kenna mera mucanu dala tera ilmi nuf kenna mera jere dubate inni ga gufta ke yesus kristos ilecho amanuel de tunik na maine wa e lu jinjira jecho amen kanavi amanuel kana jola ngu ka dubale sa ko politiko amanuel kana jinga gerte sa jennali amanuel kana jini wadir fenya in qabta na amanuel kana tarka ke illanne ta na lappe ke sa fillanne ta na ni naga qabtu arshi qabachu rende sa be ko sa qabachu rende sa rafter riba ke sa naga qabtu mali betta ilma naga sige sanjo kristos sige sa bufate injiro mana egum sen qamne holati ke in qamne binenzato jifichi ofa icho Yesus Kristos in ofke sa in qabta na ni binenzi jira biya fa kana binenzo sa tamili beta sagava jal kavate abamu di de setan igra biya fa tgedder bame e atrba e beta dacche man rat derba yero amura asa wan qabun kan kae setan ni are biya fa rat derba mera wayo ro biya fa rat jira taniti kedame dubata me jira kanafi iddo tamajir tukuni Kristos Yesus in qabate Kristos Yesus kanati lapeke afurake latte yo isat kaunte injirato tate biyi lafa kana ke sa setan to jira omna abo qabu satini as deme ati deme namota baye kandogo gorsu yokinimo namni mali biya dawa qayyo ke sa injirato dudda sa duba yo ilalle isa gustanan samacha ustanani sasir bustanani sa dawa qayyo ke sa baye wa wa qayyo jiru isi hatu so bustanani sa ejustanani dudda sa lo mal to jira beto si yo qonne setan to jira Marifi wawa kayo himbarbani kanama dalassisu kanama ojjechisu setan lakke an setan ojjini wortir venya kabo ano sagadafi yunjru ano kenna wayu sa kenna njru injettata garu ojiyama ke sajrachu randessa garu ojin barbani ojilubun ke tingemane ke sajrachu randessa asratti sabasrailini erosan sera wagayo kennefi sera sanakkasan e gani tinjrane kan sangore salnulu mari ojenne inni setanni jalqabatti abbomi waane gudi derbami sera waqayyo ke sabaycho seru sakkena malture waqayyo isa ergu ergamata ejraachu echu waqayyo satti ajaju ojechu echu inni garu ajajate waqayyo gubbatti acholbawu barbadechu olbaye teso sa waqayyo gurarra gorachu barbadechu ulfina barbadechu kumani sera qabsechu sa sera qabse kana ta sibi atfi gawanta ta efi jallatte sera qabse tameti jallatte sera egude dabdabeti goftan ke yesus kristos sa sera egude dabbe sera qabse gadderba misana wirbiye la faga narakka jiru beka kana mal jere beta anatti qaba me jira addu jere amen ati waqayyo ti qaba mte ani waqayyo ti qaba me jenna inni tivi asi guzu inni akka holati ke in qamne ti nama kristos yesus ti nama ninjira asi bi achi ofusun gara ko gara ke ti ya usana ya chundanda silalu randa wato kosigochu ndando lolamuni pi muamun tokomiti hilolam tai muamtu e matera sagale waka yura hilolam tu era garo him muamtan jeda mari pi lolli kan ko kan ke tun tenka waka yuta da faka waka yuta ne chu wai ko wai ke waka yuta lo lai chu sera sa edde jennani akkan jerut baate galte jennani tari siyasa ke se jirachu randessa siyasi kambiya la faga narati kana fuda kandar buda wanta ta efi wal fakkesani tifakkesani sobanisya udanda a wanin barbati no jitani sta udanda a derbuda afjecha yogin jirachu afjecha yogin sera siyas chavi egum sa yogin paya egum sa siyasa sana afjecha garu wa qayyo mo wanta to jit sant gemba danjiru garu yawmati kafte yamuti kate wanta sana yare sana yalte dubbatu ganatu tin dubbatin dro nagan qabuta dugan sette majira waqayyo jette yujrat waqayyo yosodatte waqayyo jette ofike kesake waqayyo latte ojike yo jette waqayyo dukata amen kara menya sana biada mesnya sana rasi si eguda waqayyo dukata amen kanafi esle jrat esu malak waqayyo sodate waqayyo waqayfatu danieli gafa fallen cha kesete gederbata afallen cha tederbata bolalen cha tederbata me len cha fambane aqabsu ndande ilkanza di woranu ndande nagatti bulechu malifi
Siya, yo Daniel ini nak lena mu mau jis ya sa ke o jeta sore sa yu biye sa tu betu biye wa bidon biye sa ni ke sa yu miti biye Israel ke sa Yerusalem ke sa miti biye ti bo dia me de me ke sa jira echo biye mer gisa yu ega mun tu recho acci ta e wa ka yo wa ke fata tu recho acci ta e gu yat si sa di wa ka yo sa ga da tu recho o jit ise to karanna karata kun jeru yero bo konna jeru bo konna ni wa ka yo karata tu recho yero gana maka e gara wajisa ti demu karata tu rejecho yero misa sa ti tila kana sa ti karata tu rejecho gara mana sa ti ro galu hin ka ate rafa yecho e eu daniel nam ni karata yecho kana wan gari ti gafa to kenni tu wa qayyo gafa sana si wajin ta yecho wan gari gochu gafa ti mi rege ka kaftu wan gari wajjechu gafa tar ka ke kaftu wa qayyo ka ke jabe sa yecho gafa ti wan gari ya du wa qayyo sa mu ke be kum sa addate e ogumma addate si kenna yecho Daniel faduka kasitu ture waqay malifi sababa san sattamana tanib jechara yeru nama siyasa ture nama siyasa biya sana kesi jiru ture echo esa yujrat don jiru takasna gora injerin waqay wana kasim pratu do jirtu jirate do abat abatte waqay fu jettu waqay jiratu rafi charra qabda kalani waqay yo fataw do jirtu waqay si ala bek harratu din alatin ful drayu do amat jirtu karakat jiratu jirtu wambeku do jirtu karate waqay tiga fatam furata echo dursela fatte se tem ta umsa gira do ta umsa gira do te so gira leketa acho iddicha tu bay rakisara la fecha tu bay rakisara ojicha tu bay rakisara jechu dande sata laki waqayyo sawal jira hundu wa waqayyo soro sacho da fatu waqayyo sodat da fatu waqo fultina lat da fasire na ganke akaya abshan saduwamiti of ma kem na ga qabata ga illike na ga qabata man nike na ga qabata jechu de yemusa arra qarra qabda man kem na galachu da waqayyo sodachu dande cha yoti nagan qabute mannike nagan qab yoti nagan qabute wojinke nagan qab kanafi iddu ndumati naga qabachu magachu qabda waqayyo nofkesa kristos yesin amante qabachu qabda amen kelani waqayyo tifato kanafi sayasi yerozana kesa sama israel takasti rajechu sero waqayyo yade waqayyo serechu fakenya fi amo fakenya garaka kuara ibne wai sera kunna nabbo misa durati karamse kenami isamiti kalamma dubata machur garaka kuarati yoruf ila arramo amma mo akase gele wa qiyoti jiraachu kristos yesu maljede anarra barra ajede maljede kofta yesus anarra barra ajede wanti kristos rabaran wa tokko mayinni isim ba anke saniyede kanase netulfa tejele mateus ke satiro dubatu wangira mateus ke ta kase dubat isim ba anke san kanase netulfa te garaka kotai ani moede ba ake san sirra fura sin boko ci san boko tuwe amen e kan dramal tede ani e kan godo bebi se ayde gara la fi sai yesus kristos in kan kawma ani wetu sin gara la fu ma of kya kaba kan godo bebi se das nam ni kristos in kabo ci godo bebi te tu na ma gatta e tu mini enni godo bebi se fina wa ka yob jere enni na mondu ma cha biyela fakan ke stikir sosu jere kan garo debse ini na mundu ma tsara magri goftan yesus gafto gajere eti mi labarto dare katu mi labarto daro ni gajere ri kaji mal fakkatu sani gari fakkatu akka ya da namati enni mi lari kaji rukuni isa mi la ika mu fi gadi fakkata garo goftan yesus ma jere enyum tu guddochun rajiratu enyum guddina kabarbadu enni kamakkatu qabuti namo rakani intayajilu ka kabudubatecho yesus kristos maini namo tatajajilu dufena inni guddate kun inni waqate kun inni masifta erozana betta sin tajajilaecho yesus kristos sitajajili jenna kristos intajajila arkabtenna kristos intajajili kristos sibragaye jenna natfayite aftecho bayen ilman namada afurisa yufonsa yumali dukufate kristos ratajajilan argen petros fay millasani tikamef Petros maljere ana millena vinnetore debe martenna simiti kamillena alkote Petros yede kasifin goroda qode negra inkabdo Yosef modanna kosakani seren lakki isuman qullofte tinyede Yesus Kristosin argachuni wanundu marrachala harra amma ser yadwa qiyo egun garaka kuharati yotufnemmo Yesus Kristositti amanuba Yoisa tamanne nagankenya akka yaabshaniti imburqaitu amen kanafi
gamarra gamanarra yokin bolessa boletikenya orra naga qabanirra kanawinu yojirate isa ibnetu sake sake nya burqo argina ichoda namuntu mafi Jesus Christos kenna mejira esayu namni Christosin qabun kajelu ndumtu sabukke jira wanta tayejechara galani waqayoti fatao wonder bumitini Christosira argamu wan barabarati kanamatis kan ofto tisechoda kanafi obolota ko waqaye sinaye bisu akkadu bisatiti akkadu biwaqaye nitidubatu takajiranu waqaye no agargaru sina agargaru waqaye gudada amara yero akasi kana sagale akasi kana walintu dipanne uya abramo waqaye no kenne uya feda jala sati tortilemnoti nagar antura waqaye gudada waqaye onkarada Jesus Christos iti isumar umar sinette majira Jesus Christos nagada nagana marata sagale waqayyo maljira worri hamoni nagain qabaniya worri hamoti nagain qaban hammina tifagachu barbaatsa nammi hammina wojjetu nagaan qab yerobo sero galus nagaan qab wojju hamminetu mani obole sarato bole tirata menyo wojjechu wangari obole sakiti fiyo yadde wangari si qoppa namni waan hama akajira sagale waqayyo da namni waanta hama garati yadu balbala sarra waan hama nifagatu da irund ma waan gari yada waqayyo gari da waqayyo sinay bis waqayyo fina sare cha se visa pa bulatu karanne obole sagenya je karanne tumra sero kana ya waqayyo galani fun guddan sibatao amen waayro kana do kana barbaran galathon akai susin Amen. Ugatte waqayyo geggeessan sabakana geggeessan kenya siluwato sinakka geggeeffamnu maqaayessu nu gargaar Amen. Kan waayebaasu subukkee jira Amen. Maqaayessus Kristosin sin imneddo debra kanan sikaran sidura kan dabarre maqaayessu nu gargaar Amen. Torban kana keessa kan nu geggeessu siluwato Amen. Jiya kana keessa kan siged nu gaggees suduwato amen bara jireenye kenyu ndumat atruwan nu gaggees amen gaggeessa ken bane gaggeessa ken akagallo maqaayessus nu gargaar amen seera ke akkayen nu gargaar amen abbommi ke akkayen nu gargaar amen maqaayessus kristosin abbommi ka kwara ke satti sati ega yetta akkayen nu gargaar amen afro gurqullu ajina koditan nu gargaar amen afro gurqullu takka diinan tan nu gargaar amen afro gurqullu akkana rabsin nu gargaar Angafana ga Yesusin akana rafsine nu gargarat Angafana ga of kessa kambanu maqaisun nu gargarat Karake nyundumat maqaisun sin akwaqessun nu gargarat Sifaka gajjenu nu gargarat Maqaisus Kristosin nu gargarat Ugat maqaisusin atduwan nu gaggesati Kan waibas suduwa subukke duwajira Maqaisusin wan waibas subukke takargan nu gargarat Maqaisus Kristosin nu gargarat gaggeessaan kee nurraan fudhatamin maqaa Yesuus Kiristoosiin gaggeessaan kee dura boomsi kee nurraan fudhatamin bara jireenya keenya hundumaatti as duwwaan nu dura ba'eeti maqaa Yesuusiin siin akka hordofnu nu gargaarati maqaa Yesuusiin nu gargaarati seera kee irraa gara bitaatti sagalee kee irraa gara bitaatti gara mirgaatti akka hin jenne maqaa Yesuusiin nu gargaarati akkuma Iyyaasuu duukaa taate akkuma Musee duukaa taate nu wajjin hin ta'eeti waa'ee sagalee keetiif bara baraan galatoomati. Sagaleen kun maqaa Yesuusiin ija godhatu ija gaarii akka nu godhatuuf si kadhanna jireenya keenya keessatti warra dhagaa jiran keessatti ija gaarii ta'e akka nu biqilu maqaa Yesuusiin si kadhanna maqaa Yesuusiin si kadhanna maqaa Yesuusiin nu gargaari maqaa isaatti nu jaallatte Kiristoos Yesuusatti amen amen. Sinaa eebbisu.